isaan sheeka isin nama guddaa mee maal jechuu barbaadu carraa jalqabaa sheeka roobeetiif hin kenna waan jechuu barbaadu noo qabaatan Amadii fi Imrishaa kan waammate sheeka Imrishaa kan waammate isin sheeka Imrishaa fi Amar Culullee inni eegalla maal jettu isin maali beektaa qabsoon kun wayita ka'u nama tokkoon ka'a eegasii ammoo tiniini babal'ataa deema dursoo isin galatoomaa jenna ka deemee bilookii ittiin dhufin wanni soo achiin fuufee bilookii keessa seenu wanni waan jabaadha ibiddi gara naa qabsiifamullee waan jabaadha keessattuu meesanii nan bifadha garatti haa ta'u ummanni awwaame kunniin ummata dura bu'oota Amar Culullee kantiibaa kiyya Imrishaan itti aanaa kantiibaati jara malee ammootiin afaan hin buqqifadhu jedhee akkuma san isinillee advaanteejii naa eedanii galatooma jarris dhufte dhagayanii jiranii isinis ammootiin itti himtanii Amar Culullee hangafuma Imrishaati kantiibaadha Amar Culullee irraa buqqifadhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. يورن ديس فيديو بنا Amar Culullee araara jirra bro. Video ban. Araara jirra video ban yoran dees. Ayyera konga bakka ala mijjeesina maraafu galatooma hundi keessanuu sheeka roobee amma isaan garee waan ta'eef warra manguddoo araara amma sheeka roobee ajjaan keessatti waaman kanaaf isin waraanni qophiidha moo qophii mitillee fedha gaafadhaa ka ana akkuma kiyya singil nama dhuunfaa gaafachuuf maal jettaa gaafachuuf asli viidiyoo abanatu hidheeti gaafachuuf bar isinumaa sirreessa Amadii banachuu si mijata viidiyoo abdii rakkoon qabu viidiyoon banadhaa garuu sirreeffadhaa waa'ee araaraa maal nuti nama takka wajjinuu qiimii hin qabnu asli yoo ta'e addisii miti anaafis isin martuu wal beeyna akkuma haasa'ame nuti akkasuma wanni biraa wanni waan isin asitti wal geettaniif kana morminuuf hin jiru sheekaa roobeen dubbatanii teena dubbiin sanuma waan sheekaa roobeen fudhate nuti isinuma fudhanna waan jaarsi jedhe nuti fudhanna nuti walii xilaataa hidhannoo hiikkachuuf qophiidha. Hidhannoo hiikkachuuf qophii. Maalikaa jaarsuma hiika duru. Hayyee sonaan hin jiru. Tole haa ta'u. waraana sheekaa roobee ol qilleensa buusee fakkaate sonaa fi Imrishaa keessa. Okay, neetworkiidha. Amzaati turi booda si dubbisna kana goolamne ajandaan kee kanaan wala qabatullee malee kan kee kana goolamna kanaafi ayyee asli ati yoo waraana hiikkachuu qophooftee sila eeggatteetta amma irra nu deebi nama 14,500 jira waan ta'eef. Yaani dhugaadha akkuma reef jedhan. Ani jalqaba lolallee lola waraana qabuun seeyu lammata mootu Ahmad illee dhugaa Imrishaa Amar Culullee jara dura afaan takka buqqifachuun barbaadu. Dhiifama guddaa naa godha isin jaaladha isin kabaja. Sonaa Imrishaa jaarsummaadhaaf barbaadan. Eewwa. Tole. akkas yaadni isaanii Kanuma afaan keessan. Meenaa ibsi asli. yaadni isaanii gareen qabsootti seennee gareen qabsaa turre warra san wajjiin yoo araaramillee isaanii wajji araaramaa yoo dhiisellee yeruma wajji malee waan jarri naan jaalatin ittiin seenuu jedhan. Amma naa galee nama kana hunda galchuu hin dandeenyu iddoon qabnu waan ta'eef nama sadii waamanii sadii keessaa nama tokko fidii. keessaa himadhaa jedhaan jara keessaa kafeetanii galchina. Eenyu haa dhufu sheeka roobe namni sadii dhufuurra Amar Culullee yookaan Sonaa nama tokko filadha. Ajajaa fi itti aanaa nama lama himadhaa jedhe. Atis hin fidatta amma. Laala ani rabbii malee waa takka gareen qabu. Sonaa. Takka Amar Cululleef Sonaa seensaa Imrishaan irruma geeffata rakkoon qabu. Yoo Sonaan hin jiraatin Imrishaa fi Amar Culullee seensaa. Ayyee sheeritti godhaa. Ayyee. Okay, waraanni sheekaa roobee lakkoofsa tokko barreessa Sona kam Sona Oromiyaa moo?
Amma cululleetti fi Imrishaayyoo as jala jiraattan. Ay jala jira Imrishaan. Yoo jiraate nutti himaa sheekaa nama buusnee galchinaa sheeritti nu godhaa. Sheeritti godhaa sheekaa inni galchaa moderataa. Soddaa bu'aa isin waa takka garee keessan jettanii gamaa gamanatti rakkattan. Imrishaa lakkoofsa tokko barreessa. Amma culullee dhufeera qoya. Sona yookaa Imrishaa keessaa tokko naa galcha tahiyyaa askariyaa sheekaa roobe. Maali amma kololatti seenaan jiru sheekaa maali? Hai ndee sheekaa baqii nu amar culullee. Nga'u. Seegaseen sonaa tokkicha nu wanni godhaa kaayyee sona maaliifuu amma culullee hangafaa sonaan itti aanaadha. Sonaan kan Imrishaan barreesse. sonaan kun kami kan hin beekne. Sona Oromiyaa ka'e tokko. Kabiyye jirumi mucaa diimaa hiriyaa Kabiyye. Okay, sonaa kadi. Asli sona galchan jalaa bu'a. Jalaa gadi. Keen qabu nama galfadha. Lakki asli taa'e ilu taa'e ana turu asli ganna Ilu kuusan. bu'in. Ilu naa taa'u qoy. Ana turu ayek. Imrishaa argeera. Sonaa godhaa ka sheekaa. Inni galla inshaallah. Galcha sonaan galchaa keessaa nama tokko. Ayyee. Warri barii taraa sonaaf Imrishaa keessaa nama isinitti dhufe galcha. Guna Imrishaa lafa tokko barreessaa. Keeppii kaatu kana laata? Harkisii. Meen laalla qoy. Imrishaa irraa ka ay Imrishaa koofiyaa shurraabii bule. Okay. Ababaa keessan qabdu Imrishaa. Koomentiin dafe eera kun kamma Imrishaan kana ergee fira. Accept godhi si ergeera. Hamza Mansuur Hamza Hajiin naa barreessaa jira. Hamza Hajiin miffallagaal. Hamza Hajiin miffallagaal. Ishee Mansuur ishee. Hamza Haji. Taachuun yemmallasaallee akka. No. Hamza Haji eessumoo jala buusa rakkoo qabu haa seenu. Eessumoo isin deebisaa qaba. Shiggeela. Mansuur kana fituu jalqabu. Inni Mansuuree kana fitaa wal ajjeesaa. Agas. Jalqaba kana fitna. Hamzaan seeneera garuu kana fitna jalqaba. Ayyee inshaallah. Abdi, asaumo? Amma isin galaaltanyaadha waan taataniif Eegallu. jaarsummaa nuti isin malamaan irratti quufnayyuu numa bareeda ta'e akkatti. Galaaltanyaa waganiidha qaama sadaffaa. Eessi. Baay'ee gaariidha. Wallahi akkan sila siin jedhe asli kabajan sii qaba. Sheeka Roobee kabajan qabu jechuutu hin ta'in sheekni sheekuma yoo balleessine nu dhowwa malee rakkinni dhufee baay'eellee yoo arrabsoon itti baay'ateyyuu diinii ofiitii islaama ofiitii nama barsiisuu gatii qabuuf isarraa gatii waa barannuuf silas arrakkinan qabu jedhee jira garuu xiqqoo ishee namni namumaa haasa'uun barbaannee ture haa ta'u malee ani waan jiru namaa barsiisuun qaba mul'isuun qaba isa jedhu an dhufee nuu taa'ee jira asli kiyya atis baay'ee galatoomi wanti guddaan an kanan hin feene maa inni ispeeshaalii Oromoo taane ijoollee naannoo tokkoo taane waan naannoo keenya jiru nu wal qeeqna taanaan kana gidduutti dubbiin ballachaa deemti maatii tuquun dhufaa saba ofii tuquutu dhufaa
bakka addaan faffaca'aa deemnaa jechuudha. Viidiyoo asliin haasa'u, viidiyoo Sheek Roobee haasa'u. Amma wanti nu haasaa jirru kun asirratti afaan jirtu. Viidiyoon riikardii godhamtee inni kaan buddeen mataa isaatti hojjechuufachuudhaaf YouTube irratti gadhiisaa, TikTok irratti gadhiisaa, turtee waggaa baay'ee dhaggeeffatamti. Kana keessatti immoo nuti alhamdulillah alaa diinal islaam namni islaamni tokko guyyaa 3 caalaa waliin oduu siin qabu isa jedhu gatii beeknuuf kanarratti wanti kun dhaabbachuu qaba isa jedhu Mubaarakis ture abdiinis ture namni baay'eenis turani ganama akkuma dhiqaa Sheek Roobee bananii jennaan anis argeedhuman seene kana keessatti alhamdulillah nuti musliima wal jaallachuu wal kabajuu walirra afii walii jechuu qabna isa jedhuudhaan wanti kun dhufee jechuudha dhufuu keessaniif immoo gammachuu guddaan qaba abdii ati immoo itti dabali. Galatoomi ulfaadhu irran deebi'a silas dubbadheetan ture laalee naa ta'uu didee akka Sheek Roobeetti jiran naa ta'uu didee akkuma Mansuureen jedhee barsiisaadha waa'ee amantaa dubbatu lola akkanaa immoo nama wal beekuu gidduutti dhagahuun baay'ee jibbisiisaadha. Kun yoo dafeen dhaabanne boriftaan gandaaf gandatti galee warra gaxuu dhufaa rakkoo biraatu dhala ta'ee yaadda'ee ganama kaasee Mansuureen atis narraa fudhatte yaadicha mubeenis narraa fudhatee Sheek Roobeen narraa fudhatanii asliidhaafis kaa'ee kunoo Hamzaadhaafis sagalee kaa'eeraanii kunoo lamaanuu jiru asliinis Hamzaanis akkuma laayivii sanarraa bahinan sagalee kaa'ee fi yeroon amantaa jechuu isaanii fudhuun immoo Sheek Roobeedhaan Sheek Roobee Mubaarakiin armiinii kennee fi galchedhee ittimee sis galchuu dhumarratu hin jiru akka tasaa asliin laayivii gallaanan anni isa jedhenni isin araarsuu barbaannan jedheen asliidhaanii asliinis miiseenjeriidhaan keessoodhaan gallee asumne jennaan miidiyaa dhumarratti wallollee asumatti xumurannaa jedhee haa ta'u maaliifi itu jedhee ka'ee an dhiiseeyyuu Sheek kanan jaalladhaa. Nama biraa akka narrabsutti Sheeka kana narrabsine baay'een of qusadhe yeroon aaru aarii keessa yeroon galu tokkichaan gara haadhaan deemee arrabsa Sheeka kana garuu nan qusadhe nan jaalladhadhe haa ulfaatuu galatoomi jechuun hin barbaada. Kallattiidhumaan sa'aatii dheeraa suura nama 13 oltu jira waan ta'eef hundumti keessanuu sheer godhaa namni biraa akka dhaga'u barbaanna. Sheek Roobee isinis isin waammanneen naan lakkiin dhufu aniif asliin lola baala gaaraadha na arrabsaa ture anis arrabsaa ture mana isaan galu hin jenne. Galatooma ulfaadhaa kabajanii dhuftanis waammannaan kabajamaa Hamzaan illee dhufe Imrishaan dhufe Amar Culullee beekaanii dhufte atis Amar Culullee fi Imrishaa kan isin waammate Sheek Roobeeti kan dhuftaniif immoo araara buusuu fi araaris immoo obboleessi keenya obboloota keenya lamaan Sheek Roobeetii fi asliitu wallolee wal arrabsaa turanii Hamzaanis Sheek Roobee arrabsaa ture Sheek Roobees koofiyyaadhaan bishaan daakaa koofiyyaadhaan bula jedhanii dubbataa turanii kunis hunduu asuma irratti xumurree baana har'a jechuudha. Ani gaa waan hin dhagaye waan isaan dubbatan dubbatte sunasitti dhumatee baha har'a waan ta'eef inshaallah yoo rabbi jedhee kanumaaf dhuftanii aslii kiyya in eegallaa inshaallah